jaartii namaa feetu haalli itti deemtullee haala akka amma singilummaan akka wattaaddara deemu kanaan baay'isawee ani akka wattaaddaratti hin deemu. Gizeen deemu ga'u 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 dachii tana dhiisaan isin hin jedhe. Gizeen nikaan namaan ala jiru. Hayi jaartii naa baru dachii dhiitu jirte kun jaanii bara. Ni jaanii bara jarri akkas jaan. Amma yoo singilii ta'e hayi maakii oroo maakii oroo akkuma wattaaddara deemtee kun naan jedha. Anuma irratti maqaa oolu. Saniifuu jaartii jaartii namaa yoo taatan Oromoo wallaahi amma namni tokko gizee wal fuudhu maanaa wal fuudhuuf osoo hin beekin akkuma wal fuudha. Heeruma jechuun waan ulfaatu miti. Heeruma keessatti immoo waan baruu qabdutu jira, waan beekuu qabdutu jira. Haadha manaa taate jechuun mana kan kee kontiroon godhu qabda jechuudha. Manni kan kee si jalatti oola. Keessummaa dhufa, waa meeqaa dhufa, jaartii namaati namni jaartiin abaluu siin jaa miti sirriidha abaluu naan dubbatu jiru natti fakkaata garaa Oromoo kiyya. Ani beektee gis takka takka waa'ee qabsoo malee dilas hin beeku walumatti lallaaqa. Sini galee waan takka beekuu qabda jechuudha. Keessummaa yoo dhufe keessummaan isaa saayiboonni jaarsa keetii yoo dhufe kunuunsuu qabda jechuudha. Baay'ee jaarsi gorsa isinii kennu. Dhiirti okay dhiirti akka malee yoo isin jaalatte illee dirqama garuu saayiboota isaa kabajuu qabdaaf. Maaliif saayiboota isaa santu yoo si faarsan bareedaadha isin galee waan gisee mana dhufan qarbara qab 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 gootee jimaas ta'u cacacacas gootee maali gaa libaanatas ta'u irratti aarsitee jechuun fo'a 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 shaa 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 nyaata nyaadha quuftanii itti isinii da'u jechuu qabda jechuu jaartii namaa gisee taate. Akkanumaan miila walirra kaa'attee piizaa bargar yoo jette gatuma si baasa. Isuma dhugaa dhiirti akka feete si jaalattullee dhiirti hanqa feete si jaalattee siifin du'a siifin wareegama taanaan mooyaa kaaleella wada wucci nash dhugaan isinitti hima. Mooyaa yoo hin qabaanne alatti isin gabbaasa. Dhiirti hedduu jaalata. በጣም ነው የሚወደው hedduu jaalata jechuudha. Isin galee kanaan qabqab shishshoo yoon godhin rakkoo ifirraa eessa tolchinaa yoo ifirraa rakkoo akka fedhe siifin du'a wallaahi dhiirti siifin maaliif an bultii hedduu biyyattis waan arkee turuuf saahiboota qabaa ollaan qaba namni ollarraa waa barata isin galee ollarraa waa barata sanumaafuu bultii kana hunda danda'uu qabda warri heeruminaan jettaniif isin himaa jira beektanii yoo akkanumatti akka amma singilummaa kanatti chipsii nyaachaa buluun jaarsa keetii namni jaarsa qabu chipsii nyaatee hin bulu bara singilii gisa taate chipsiis ta'u bishaanis dhugdeetuma rafa bargaris ta'u nyaatteetuma rafta haati foon tokkos akka feete xabaabbasteetumas galabbattee rafta jechuudha. Gisa jaarsa taatuma akkasii miti. Indoomis irra kaayataniituma rafanii miti gisa singilii dhugumaa walitti himna. Gisa jaarsa qabdummaa akkasii miti. Waan nagaan nyaachisuu qabda. Waan gaarii yoo mashrooma takka goote firija keessa keessan oowwisaa itti kannaa ooltes rakkoo. Guys, waan isinitti himu. Bultiin tana hunda qabdi jechuudha. Bultiin hin ulfaattu. Garuu waan ifitti amantee hin dandaayitee itti seenuu qabda jechuudha. Naaf ta'a qofa jettanii itti seenaa. Jaaladhees jaaladhe qofatti bultiin hin ta'u bara. እንዴት ነው control ማድረግ እችላለሁ? Control godhuu hin danda'a waan kana hunda. Ani akki nama jiru akkami? Bakka amma namni gahee qofaaf hin heerumu. Waan jireenya isaa jireenya mataa keetii fi warra keenkee waan jaamu jiru waan tolfattee sirreeffattee bakka amma waan hundaafuu haadha manaa ta'uu hin danda'a jettee kostar jettee shaa bittin bittin jettee itti seenta jechuudha. Sammuuta akkasumatti bittin jettee qabattee teessa jechuudha. Saniifuu amma immoo ani sa'aan xiyyaafuu bittin hin jenne baay'isawwee Oromoo jaarsaa waliin bittin jechuun nama jira. Namni ani hedduu kan hin jaaladhu jaarsa nikaa irraa qabu waliin jireenya bareedaa dabarsuutu barbaada. Wallaahi nama friendiidhaan waliin dabarsurra nama nikaa qabu waliin hin fedhu. Ani kuni akka kiyya maaliif baalagoonus ta'e qabaxiis ta'e qac qaa qaa jaasanis nikaa kan irraa qabu sanii waliin hin fedhu. Kan inni nikaa irraa hin qabne hunda kan inni nikaa irraa hin qabne sanii waliin waa hunda eegan fixee booda mana galee maal godha dhugaa bar namni hedduun amma waan silaa manatti godhuu qaban yaa'u akkasii nama bultii qabdu waliin waan haarawaa jechuun eegee heerumtee booda waan haarawaa yoo gootee waan waan argitee hin beekne waan argitee bar hedduu gammachuudha hedduu hedduu bultiin akkasii hin argamtu bultii waa takka osoo hin argin yaa'u waan ijoollummaatti dabarsitu waan bashannanus ta'e osoo hin argin isa waliin dabarsitu hedduu tola. Namarratti hin argin baay'ee ani hin beeku ni dhagee waan dhageeraan isin qoodu jira ani hin beeku jee Oromoo waan dhageeraan isin gorsu jira. Hin beeku waan hin beeku waan dhageerran waan ollaati waan bultii hundi waan ollaati waan dhageerran waan akka nama tokkotti xiinxaleerra ani hin beeku jee Oromoo waan hin xiinxaleerra. ሲያበቅል ደርሰው አጂብ ውበቱ ሉል የመሰለው ሎጋ ቁመቱ ድምፀ መዋ ዜማ ውበቱ ልብን ያድሳል ቃል አንደበቱ ኑልኝ ፀሐይዋን ጨረ Muraada keenyaan nu gahi faraqaan teenyaa darajaa gubbaa nu qaayi. Akkas ta'uutu fedhii keenya yaa ilaahii. Qabeenya baay'ee qabnaa yaa Rabbi abbaa nu godhi. Shaashii gabrummaa sammuu teenyarraa nu fuudhi. Qabeenya keenyaaf yaa Rabbi abbaa nu godhi. Qabeenya baay'ee qabnaa yaa Rabbi abbaa nu godhi. Shaashii gabrummaa sammuu teenyarraa nu fuudhi. Qabeenya keenyaaf yaa Rabbi abbaa nu godhi.